Namni miciyyoo tanaan galatoom hin jenne taqayyuraa beeki. Namummaan qabu beeki naasuun qabu. Miciyyoon tun barsiiftuudha. Barsiiftuudha. Waa hedduu miyyoo tanarraa baratama. Miciyyoon tun intalli tee ati yoo nama guddaa taate intalli tee wareegama kafalteeti ilma kee tajaajiluuf qophooyte beeki. Mudannoon akkanaa nama hedduu irra ga'a. Obboleettiin tee yoo ati ati intala dhalaa taganaa ol deemtu taate obboleettiin tee qabsooytee wareegama kafaltee obboleessa kee cinaa dhaabbachuuf karaa kanaan dhuftee beeki. Wanni kun waan laayyootti hin laalamu. Fakkeenya nama hedduuf lafa kaayame. Ilmi namaa rakkoon irra ni ga'a. Rakkoon bakka hedduu waa hedduu irraa namarra ga'a. Garuu rakkoon san takka rabbiin furamuu takka nama keetiin furamuu rakkoo waan lamaan kanaan furamte rakkoo hedduu ati onnee irraa illee itti gammaddu. Rakkoo yookaan rabbiin si furee yookaan namni kee si furee rakkoo akkaan atillee keessaa bee jettee itti gammadduudha. Amma mucaa kana ijoolleen Oromoollee galatoomaa namoonni hedduu mucaa kana gumaacha gootanii bira dhaabbattanii hamilee isaa jabeessaa turtan gaafuma inni miilli tuqamurraa'u. Ganallee bira dhaabbadhaa ganallee obboleessi kee miidhamuu danda'a obboleessi kee mudannoo akkanaa qabaachuu danda'a obboleettiin ta'e wanni kun miciyyoo tana waa hunda caalaa miciyyoo tana galatoonfachuu barbaadi har'a miciyyoon tun galata galataan malaan namuma kamittuu namni hundinuu miciyyoo tana galatoomi jechuu ni danda'u qabaa beeki. Nama guddaa haa ta'u sheeka haa ta'u miciyyoon tun miciyyoo fakkeenya lafa keesse beeki boru mucaa keetiin miila dhaba boru mudannoon akkanaa nama hundarra geessi. Boru obboleessa keeti boru ilma keetiitu wanni mudannoon irra geessi. Miciyyoon tun yeroo ammaan tanaa kanatti yeroo shamarreen hundinuu waan akkanaa kana hedduu waan itti hin laalle fakkeenya taate. Fakkeenya guddaa taate. Fakkeenyi nuti barbaannu, fakkeenyi namni barbaadu, fakkeenya akkanaa kana. An amma hedduu dinqisiifadhe miciyyoo tana onnee irra. Wallaahi wallaahi wallaahi. Hedduu takkaan onnee tanarraa isinii gammade. Miciyyoo rabbi yaada muraada kee si haa guutu. Rabbi dhalateetitti caayaa si haa teessisu. Wallaahi al'aziim. Laal ilmi namaa waan wahii irratti qooda walii kaa'uu danda'uun dirqamaa beeki. Dirqamaa beeki dirqama. Tola tola osoo hin taane dirqamaa beeki kabaja walii kannuun waan wahii irratti bakki kun siin mala galanni kun siin mala waliin jechuun dirqama. Hedduu takkan dinqisiifadhe waan kanarratti. Namni hundinuu viidiyoo tana laayikii godhaa sheer godhaa nama hunda biraan ga'a. Namni hundi fakkeenya irraa fudhata. Shamarreen ganaa lafaa ol deemtu. Shamarreen ganaa asii diyaaspooraa dooraala qofaaf achi teessee eeydu. Jaarsa dullocha kana asiichi eeydu. Ka wanni akkanaa laal rahmata wahii qalbii namaa keessa fida wanni kun. Dhugaa wahii qalbii namaa keessa fida. Jaalala dhugaa wahii qalbii namaa keessa fida. Si galee yeroo jaartiin yoo jaarsi dhukkube sireerra dhiiftu. Yeroo jaartiin yoonii fi jaarsi xiqqoo sireerra dhiiftee dhiira biraa jala ceetu yoonii fi xiqqoo rakkoon akkanaa namarra geesse dhiiftee dhiira biraa jala ceetu yookaan bultii sana achuma neexee keessaa baatu ani fadheette miciyyoon tun qabsoo bareedaan dhufte. Waan seenaa lafa kanarra kaayamuun dhufte. Hedduu takkan dinqisiifadha. Hedduu takka galanni malaaf namni hundinuu miciyyoo tana dhugaa galataan malaan namni yattu viidiyoo tana laayikii godhi sheer godhi nama hunda biraan gahi. Atilleen viidiyoo miyyoo tanaati yoo dalaguu dandeesse dalagi sheeka taatee guddaa taatee xiqqaa taatee hamilee walii eeguun gaariidha wal jajjabeessuun gaariidha nama biraatiin dhufa fakkeenya akkanaa ta'uudha. Ee dhaamsa wal bira kaa'achuun gaariidha. Ani hedduu hoggaan namaa gammade as beetumaan ibsadha dirree beetuma. Hedduu takkan gammada waan akkanaa irratti. Miciyyoo dhalateetiin rabbi caayaa si haa teessisu. Dhabdeetuma hin barbaadin. Ifumaa riskiin akka galaanaa mana sitti haa yaatu. Riskiin ati bultii teeta ati qabsoodhaan itti dhufteef tana. Riskiin ati bultii tanaan tajaajiltu akka galaanaa manuma keetti sitti haa yaatu. Salaamu alaikum. ደስ ብሎኛል፣ ደስ ይበልሽ፣ ቃል እገባለሁ ላለለይሽ፣ አካል ላረገሽ የታሪኬ ሐምዳ ቀርባለሁ ተንበርክኬ ሓያቲ። እንኳን ደህና መጣሽ ዓለሜ የኔው ባንቺ ይፈታል የዘመን ህልሜ ሐቢበቲ ሐያቴን አገኘሁሽ ከረፈደ።